Oromiyaa rakhee buufate jennaan Itoophiyaan iyyitee ililchite dadhaban. Daqiiqa muraasaan duuba ijoolleen qoma ol dhaqaacha Kaameroon waaliyaa Itoophiyaa weeraruun dhaamdhoofte gaggabsiiti. Waancaan Afrikaa khabar 2021 dilbatan majji 9 bar 2022 akka lakkoofsa Itoophiyaa tammo dilbatan majji 1 2014 jalqabeen biyyootan 24 gara jajalaa ramadamuun balloonii gussuu jiru. Senegal, Ivory Coast fi Cameroon, Algeria, Egypt fi Ghana fa maqa guddoo qabu. Taabkan cufalle caalu wancaa budduufachuu danda'a jedhamu warsodaatamu. Biyyootan akka Cameroon, Burkina Faso, Cape Verde fi Itoophiyaan gara jalatti argamu. Antonio da Silva Oliva hoogganamuun taphachuu moo'achuu fi mirkaneeffatti Cameroon miseensota tuuta aha waliin ramadamte keessa qabxii jasaamuun dursu irratti argamte. Burkina Faso fi Cape Verde immoo marsi tokko tokko moo'achuun takkaan takki akkas injifatamanii qabxii sadii sadiin lammeessoo jiru. Itoophiyaan Abiy Ahmed koobaa jechuu jiru. Dursite jildhadhee dursite jil keessa galte. Golillee nagittiin qabdu shanitti irraan gaale. Tokko daawwaan deebisuun maayinas 4 gaggeeffamu isiitii jedhu. Taphattoota kilabii waan ala keessa maqa qaban cuuf lakkisuun ijoollee haara wal tarate. Dursee laf jilaa kaa'iman leenjisaan kilabichaa buubatu abbaate waggaa 9 keessa tagarra kan qophoofne hin beeknu dhukka irra kaafne jechuun dhaadachaa ture. Dubbiin akka inni jedhu hin taane. Taapha lamaaniyyuu irra gurraaleen Afrikaa waaliyaa gaargoon darraa teessitee jaanjessitee walumaa gala goli shan irraan galchite macheessite deemaa galaa jetteen jedhu. Taphattoota armaan dura waancaa Afrikaa AFCON irratti hirmaachuun muuxannoo qaban keessa ijoollee 3 qof jechuun Shimallis Baqqalee, Geetinnat Kabbadaatiif Balbaleega Jamaal Xaasoo qof hafilatti gareen kubbaa miilaa Itoophiyaa waaliyaan dargaggoota kilaboota Itoophiyaa biyya keessa irra wal taruun xuyyuur yaabbattullee alaabaa halluu diimaa, keelloo fi magariisa gurriitti hirbuun dandeenye jedhan. Akkuma taphii jalqabeen duun mucaan lakkoofsi 27 keeyyate xinniq daawwaa hoxxeessaa golii eega uddu jalloo sun takkatti ufiqee buufate. Gammachuun tun garuu daqiiqaa 4 caala turuu hin dandeenye. Balloonni akka nyaaphaa gussaa dhufanii sarara nyaaphoo gama keessa Vincent Abubakar ga'u goonaan golii eegaan Itoophiyaa simpirree barrisuun qolate gangalaati. Itti deebisanii wal saama jennaan mucaan lakkoofsa 12 dugdirra qab kaalli tokko hin beekii mataan dha'e tokkoof tokkoo jedhe.